Waaqa uumamaa, waaqa ichaan kan hundaa, lafa ichaan kan hundaa, waaqa sagantamman garbaa salgamooranaa. Dacha cuucee gurraatti Waaqayyo, waaqa booranaa baarreentuu uumte, waaqa oromtichaa. Inni uumtee dacha kanarratti hangafticha Oromoo kana iddoo kana nu keesse. Waaqayyo eegdee tiksitee oolchitee bulchitee kunoo waa hunda keessa nu baaftee tayyoota kee, ayyaantota kee, sheekota, beektota kee waliin nu geesse. Waaqayyo galanni si haa ga'u. Waaqayyo galanni si haa ga'u. Ati beekaadhas, ati eegaadhas, hunda danda'aadha, hundumaa dandeessee bara ibidda ta'e, bara rakkina ta'e, bara namni wallaale keessa baaftee gara nagaatti nu fiduudha walitti nu qabdi. Waaqayyo galanni si haa ga'u. Waaqayyo galanni si haa ga'u. Mee Waaqni si kadhanna. Waaqayyo si kadhanna. Dukkana keessa si kadhanna, ifa keessa si kadhanna. Saafis si kadhanna, namaafis si kadhanna, biyyaafis si kadhanna, jaarsaafis jaartiifis dardaraafis si kadhanna. Hundumaafuu si kadhanna. Mee Waaqni bara kana mee bara araaraa nuu taasisa. Bara araaraa nuu taasisa. Bara nageenyaa nuu taasisa. Mee ga'ee jedhii nuu fixadhu. Ga'ee jedhii nuu fixadhu. Ga'ee jedhii nuu fixadhu. Mee xinnaa nuu araarsa. Mee guddaa nuu araarsa. Mee bara keessa nuu gootu. Ofii keetti nuu darbe. Isa nu daandii irraa godhe mee Waaqayyo daandiitti nuu deebisi. Isa nu kallattii wallaalle kallattiitti nuu deebisi. Isa wallaalan dogongora nuu maari. Dogongora nuu maari. Sadiimni dhangala'e mee nuu dhiisi. Isa biyyi raafame mee nuu dhiisi. Isa hunduu raafame mee nuu dhiisi. Mee Waaqayyo araara kee nuu buusi. Araara si kadhanna, araara nuu buusi. Hayyoota si kadhata, beektota kee si kadhata, warra dacha kanarratti maqaa koo dhaadhaa. Na kadhadhaa, hangafa biyyaa ta'a, abbaa biyya kanaa ta'a, anaa gaditti geggeessaa jettetu si kadhataa. Waaqayyo nuu dhaga'i. Waaqayyo nuu dhaga'i. Abbaa Gadaa si kadhataa nuu dhaga'i. Abbaa Amantaa si kadhataa nuu dhaga'i. Ayyaantu hafuura keetti kennite si kadhataa nuu dhaga'i. Haadha siiqee si kadhataa nuu dhaga'i. Dubara qarree si kadhataa nuu dhaga'i. Eeroo gaatillaa si kadhataa nuu dhaga'i. Beeksisa sheekicha geessicha si kadhataa nuu dhaga'i. Ayyaanticha si kadhataa nuu dhaga'i. Dhiba Waaqni nu araaran. Dhiba Waaqni nu araaran. Beeka wallalee nu araaran. Unjiddabe nu qajeelchi. Gandabe nu qajeelchi. Biyyi biyya nagaa haa ta'u. Kan baaneef hunduu kan Waaqayyo galmaan nu ga'u haa ta'u. Hunduma keenya Waaqayyo tokko nu haa taasisu. Garaa tokko nu haa taasisu. Afaan tokko nu haa taasisu. Qalbii keenya illee olii gaffaca'ee gara tokkotti Waaqayyo nuuf haa sassaabu. Oofana waltajjii nagaadhaan baanee nagaadhaan xumurre kan gallu nu haa taasisu. Ewan labu wan tayo wan sadata wan tamba wan oromtichaa wan Oromoo hantuulii waliin nu hanqat gadi nu hanqat danda lama achi nu hanqat barri nagaa barri nagaa wingaaf nagaa guddaaf nagaa dabalatu nagaa barsiisuu nagaa Oromoo nagaa ardaa Oromoo hundaafuu nagaa waan afaan tokko nu dubbisu xiqqaa afaan tokko dubbisu guddaa afaan tokko dubbisu waan biyya teenya Itoophiyaa biyya nagaa nu godhu biyya dhiigaa kana biyya nagara nagaatti nu jijjiiru afaan Oromoo afaan tokko chabu yaada afaanii biyya sanaa duuchi ka siyaasaa ta'e hawaa adda addaa ta'e afaan waan nu balleessa kana waan kan nurraa faasa biyya nagaa nu godhu waa bulaalee banna. Okkalam la silmata sinan dabal ya waqtola dabal ya waqtola dabal ya waqala ar sadde tabi sadde ni gadabi rugum tariyabi humbina bobi utwanji jarobi waqa sagalta magarbabi waqa salgam boranabi waqa turbak tayabi me arab biya kenya nagabuz zebiya kenya nagabuz zebiya kenya nagabuz me waqa yumari kenya ititanu tasis me ititanu tasis itita kenya mo ititana da be fere kabunu tasis am fere kabunu tasis me Waaqayyo immoo marii keenya nu qajeelcha. Mee lafaaf nama walitti araara. Mee lafaaf nama walitti araara. Yoo lafaa fi namni walitti araarame dhiigni nama lafatti gadi nammoo yaa Waaqayyo du'ee fayyaansa boollatti gala malee mee lafaaf nama walitti araara. Mee lafaaf nama walitti araara. Mee waaqaaf nama walitti araara. Mee waaqaaf nama walitti araara. Mee amantaaf amantaa walitti araara. Mee jaarsaaf jaartii walitti araara. Waan gadaa keenya qajeelcha. Waan gadaa keenya qajeelcha. Waan gadaa keenya jallisu nurraa dhoo. Amantaa eeg. Abbaa amantaa eeg. Waan nagaa nu dubbisi. Ambayee nagaa naa galu. Marii keenya biitanaa boo. Warri gabbina gadaan boo. Nagaa nu bulchu nagaa nu haa oolchu. Biiteen nagaa haa ta'u. Biiteen nagaa haa ta'u. Nuti walitti dhufne kun warra guduunfee galu rabbi nu haa godhu. Yaada keenya rabbi nu haa godhu. Waan walitti baaneef kana rabbi nu haa godhu.
Rabbiin nu haa ta'u. Yaadaan raawwatu keenya rabbi nu haa ta'u. Biyyi keenya nagaa haa ta'u. Duuti nurraa haa dhaabatu. Sochiin lafaa nurraa haa dhaabatu. Ibiddi lafaa ba'u nurraa haa dhaabatu. Biyyi keenya lolli nurraa haa dhaabatu. Biyyi keenya afaan takkaa haa ta'u. Afaan keenya afaan kinniisaa haa ta'u. Afaan keenya afaan kinniisaa haa ta'u. Kalafaa bahuu nu haa maru. Kalafaa bahullee nu haa maru. Biyyi keenya nagaa haa ta'u. Oola nurraa haa qabu. Roobni rahmataa nu haa dhufu. Biyyi keenya nagaa haa ta'u. Tokko rabbiin haa godhu. Tokko rabbiin haa godhu. Waliin haa galchu. Waliin haa galchu. Nama araara kana bakkaan ga'u nu haa godhu. Waan baaneef bana nama argatee galu nu haa godhu. Tokkummaan keenya fiixaan nuuf haa ga'u. Araarri keenya bakka nuuf haa ga'u. Waaqayyo gooftaa keenya sa'aatii kanatti hunda keenya Oromoo kaaba kibba baharii irra jiru jaalattee walitti nu qabdee warra wal wallaalee akka wal barruuf rakkoo keenya akka waliin furannuuf waan nutti irratti hundumaa akka waliin mari'annuuf waa walitti nu qabdeef galanni siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo gooftaa keenya dhugaadha kana dhabnee kanatu nutti hanqatee kunatu nutti irratee Oromoo wal wallaalee tamsa'ee biyya kana keessa Oromiyaa keessa Itoophiyaa keessa Afrikaa fi addunyaarra faca'ee kan jiru hundumtu wal wallaalee Oromoo kana walitti nuu qabate. Yaa Waaqayyo Oromoo walitti nuu qabe. Walitti dhufnee waliin teenyee akka mari'annuuf ati nu gidduutti argamne. Yaa Waaqayyo gooftaa keenya biyya keenyatti waan irratee jiru immoo beektaatii dhiiga namaa dhangala'aa jiru lubbuu namaa badaa jiru obbolaa wal lolaa jiru. Isin gammachiisu yaa Waaqayyo lubbuun isaa si bira dhufti waan ta'eef yaa Waaqayyo hin gaattee akka nurraa dhaabduuf jaalala kennuuf haa ta'u. Biyya keenya biyya araaraa nuu godhi. Yaa Waaqayyo gooftaa kan wal lola walitti nuu araarri. Ati biyya keenya biyya dhiigaa kana yaa Waaqayyo gooftaa biyya qabbanaa biyya araaraa biyya qabbanaa biyya jaalalaatti nuuf jijjiiri. Yaa Waaqayyo gooftaa keenya sin gammachiisu abboonni akkuma jedhan yaa Waaqayyo dhaggeeffachaa jirtaa gurri kee kana mitiitii waan namni dubbatin keetta namaatti beektaa yaa Waaqayyo gooftaa keenya waan jedhama hundumaa hojiitti nuuf jijjiiri. Yaa Waaqayyo yeroo keetti bokkaadhaan nu yaadatta haduudhaan nu yaadatta yeroon kun yeroo itti sirraa eeggan hundumaan beekta waan ta'eef haduuf bokkaa waliin jijjiirtaa yaa Waaqayyo gooftaa keenya gannaa bona waliin jijjiirtaa isa kana keessatti waan nutti irrate hundumaa kan qotee bulu yaa Waaqayyo qotee bulaan keenya nagaadhaan camadatee qotatee barakaa lafaa akka argatuuf kan baratu barumsa milkaa'inaa qabxii gaarii kan itti argatu kan daldalee jiraatu daldala gabaa keessaa kan itti argatu akka nu gootuuf yaa Waaqayyo kun hundumtuu nutti hanqatee jira waan ta'eef waan nutti hanqate kana hundumaa akka nu gootuuf jaalala kennuuf haa ta'u. Kadhannaa keenya nuuf fudhadhu biyya keenya biyya eebbaa biyya nagaa biyya kuufaa biyya jaalalaa nuuf taasisi. Ani kana dhuman jedha Waaqayyo immoo kana itti nuuf qabuutu. Waaqayyo abbaa keenya uumaa waaqaatiif lafaa samiin kun siin kan ta'e dacheen kun siin kan ta'e namoota irra jiraatu immoo akka bifa kee bakka fakkeenya keetti kan uummattee si galateeffanna si kabajnaa olorsi qabna si eebbifnaa maqaa gooftaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Situu iddoo kanatti walitti nu qabe situ yaa Waaqayyo ilmaan kee warra fakkaattii keetti uumte tokko gochuuf jecha yaa Waaqayyo baroota keessatti kan akeekte yaada garaa kee raawwachuuf jecha fagoodhaa dhiyoodhaa walitti nu qabdee warra kaleessaniin gaddaa wal balaadeffatee wal jibbee wal ajjeesee maqaa wal balleessee adda adda tamsa'e amma immoo yeroon kee keenyaa walitti qabuun jaalala kee taanaan yaa gooftaa waan nu barbaaddeef galanni siif haa ta'u. Eeyyee iddoo kanatti kan walitti nu qabe obboloota keenyaa wajjin warra kaleessaniin gadda waliin beellee wal nu barsiistee warra kaleessaniin gadda waa'ee walii kaayyoo walii eenyummaa waliin beellee wal nu barsiiftee akeeka ofii keessa qabdu isa guddaa sana raawwachuuf waan iddoo kanatti walitti nu qabdeef galanni siif haa ta'u. Eeyyee namni kamillee yaa Waaqayyo baduunsaa gaarii akka hin taane sagalee kee dubbata. Dhiiga dhangala'uun lubbuun baduun biyyi baduun uumaan lafarra jiru kun hundumtuu manca'uun akeeka kee akka hin taane garaan kee waan gaddeef yeroo kana immoo akkaataa ittiin yaa Waaqayyo walitti qabdu ofii keetiin mijeessitee karaa ittiin tokko nu gootu karaa ittiin waan hamaa nurraa dhaabdu jaalala kee taanaan waan yeroo kana nu laatteef galanni siif haa ta'u. Egaa iddoo kana kan jiru yaa Waaqayyo yaada ofii keenyaa waan tokko illee gochuu hin dandeenye. Biyya Waaqayyoon eegin eeguun dhuun akkasuma itti dadhabdi. Mana Waaqayyoon ijaarin ijaartuun akkasuma itti dadhabdi akkuma jedhe. Iddoo kanatti kan walitti qabamne immoo waa tokko ijaaruudhaaf akka ta'e yaa Waaqayyo gooftaa hin beeknu. Iddoo kanatti ati immoo gidduu keenyatti argamtee tokkummaa keenya jabeessitee yaa Waaqayyo gooftaa karaa nagaatiin dhimma barbaadamneef kana gara ati yaaddeetti akka finnu ayyaana keetiin nu gargaari. Ammayyuu
yeroo kanaa jalqabee lafti yaa Waaqayyo gooftaa gaddee dacheen gaddee ol deemaan karaatti hafee yaa Waaqayyo wanti hundumtuu manca'ee wanti hin jirre ta'ee isa jiru kana yaa Waaqayyo gooftaa yeroo kana immoo jaalala kee ta'ee karaa ittiin kun hundumtuu dhaabbatu abbootii amantaa adda addaa waaqeffattoota yaa Waaqayyo Pirotestaantii, Ortodoksii, Musliimatuun jedhin hundeen keenya tokko ta'uu keenya yaa Waaqayyo biyya keenyaaf immoo nagaa akka ijaaru akka buufnuuf afaan kee taanee akka dubbannuuf isa jannate akka qajeelchinuuf yaa Waaqayyo gooftaa isa diigame walitti akka qabnu iddoo kana erga nuu laatte ammayyuu ati gidduu keenyatti argamii wanta hundumaati walitti nuuf qabi. Isa jannate nuuf qajeelcha. Isa wal dhaga'uu dide wal nuuf dhageessisa. Isa wal hubachuu dadhabe wal nuuf hubachiisa. Isa wal bira darbe walitti nuu deebisi. Yaa Waaqayyo waan hundumtuu siif hin danda'amu. Amma akeeka eenyuyyuu miti akeeka raawwachuudhaaf yaa gooftaa tokko taanee biyyattii yaa Waaqayyo gooftaa machaa gara eebbaatti dachettii gara eebbaatti saba kamiifiyyuu yaa Waaqayyo bara nagaa akka ta'u biyya nagaa akka ta'u yaa Waaqayyo gooftaa iddoo kanatti walitti qabamneerra kana hojjechuun immoo keenya miti hankeeti ati ofii keetti argame hojii kee hojjedhu karaa hundumaa yooti argamte inni wal dide wal nagaa inni walirraa fagaate walitti dhiyaatu inni wal jibbe wal jaallata Waaqa uumaan tokkicha ta'uu keenya ta'uu isaa barra dachee ati yaa Waaqayyo nuuf laatte irratti nagaadhaan jiraanna ammayyuu ati gidduu keenyatti arganna. Dhimma kana irratti yaa Waaqayyo amma ogummaa eenyu miti beekumsa eenyu miti dandeettii eenyu miti ofii keeti yaaddee biyyattii yaa Waaqayyo gara nageenyaatti fiduu isa barbaadde kan akeekaaf yaade garaa kee ati nuuf raawwadhu. Ammayyuu yeroo kanaa kaasee kunoo iddoo kana kan jiran ammayyuu akeeka mataa isaa raawwachuu kan dhufe tokko hin jiru. Hundumtuu akka baansaatti akka amantiisaatti yaa Waaqayyo nagaa dheebotee biyya nagaa hawwee nagaadhaan bahee galuu hawwee du'a kana ofirratti jibbee akka malee cabuu kan akka malee baduu kan akka malee gubachuu kana jibbee kunoo yaa gooftaa si barbaachaaf walitti qabamneerra kana hundumaa immoo tasgabbeessuu kan danda'u si tokko gochuu kan danda'u si ati gidduu keenyatti arganna dhuma isaa irratti hundumti keenya itti gammanne